Akka jedhan bar ilmiin tun taakkuu sadii jedhan ilmiin. Namichi hogguu taakkuu duraa seene ni boona jedhan lala. Taakkuu lammaffaa hogguu seene an aalimaa beeke if qaqqabaat deema jedhan lala. Taakkuu sadaffaa seennaan ani waa takka hin beeku jedha numaa hin boonu jedhan lala. Ulamaan gurguddoon teessu tun hattaa gorsa akka gorsanii kana laala hin gorsan nama hin manaaminaa wajjin. Inni mana haa manaamu malee wajjin hin manaaminaa obboleen keenya lala. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، obboleen kiyya kabajamoo darasaa kan darasaa teenyaa, kan sheekkan keenyaa, kan keessummaa teenyaa, duuba walumaa galattuu salaamtaa rabbii keenya biraa taate ta rabbiin itti nu ajajeen isiniin jaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ilmiin tun zakaadha qabdi jedhan. Zakaa akkuma horiin kun zakaa qabutti rabbiin suuraa Tawbaa keessatti والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان جي ربي ولت أنسه dubbate. Akkuma namichi horii hore zakaa irraa baasuun isarratti waajibaa, ilmiinis zakaadha qabdii jalduba. Zakaan ilmii maali yoo jenne, tokkoffaa nashrul ilmi, ilmii tana ficaasuudha. Ilmiin yoo harkaan jabeeffatanii ta'aniin irrachaa deemti, yoo immoo ficaasan ida'amaa deemti. Horiin kun yoo irraa kannanne irra beekaa, ilmi yoo irraa ficaasan ni ballatti. Akka ji'an isheen keenya faan rabbi gaa umrii isaanii keessa barakaa kaayuu, gaafa duraa ogguu nu gorsan, gaafa garaatii gatta'an, ogguu qaraa'isuu gatta'an, ilmii waa xiqqishumaan gatta'anii jedhan. Namni tokko ilmii 500 yoo gatta'e nin qaraa'isa jedhee, rabbiin 500,000 idaaf lala. Maaliif? Rabbiitu quraana keessatti dubbatee, wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu. Rabbiin quraana isaa keessatti namoonni yaadattanii waan isin kannattan min shay'in jee malee rabbiin waan takka hin jenne beekaa, shay'in tun nakiraadha. Ilmii tana yoo irraa kannite rabbiin tarra caaltu bakka siidhaa baaf. Ilmiin keessaa'uu yoo ficaasanii namaa barakatti, yoo ficaasanii namaa idaamti. Akka jedhan ulamaan, ilmiin tuni waa lamaan namaa idaamtii jallala. Tokkoffaa itti dalaguuni, lammaffaa nama barsiisuuni. Nama qaraa'isuu kana hunda mee gaafadha. Eega qaraa'isuudhaaf gattaa'e booda, eega qaraa'isuuf gattaa'e booda ilmii bare malee waa xiqqishumaan gattaa'e lala. Eeguma qaraa'isuu gatta'anii ilmii baran malee namuu baree gadi hin teenye. Irra hedduu ilmiidhaa darasaarraa baran. Darasuma tanarraa baran lala, darasuma qaraa'isan tanarraa baran. Akka jedhan ulamaan, amma durallee dubbachaatiin ture, maraatibni ilmiidhaa jedhan jahaa jedhan. Waa jahaan harkatanii waa jahaan dhabanii jedhan. Wanni tun waan jabduu ilaaluu qabdanii beekaa. Tokkoffaa wanni ilmii harkataniin husnu su'aal. Gaafii bareedduu ulamaa gaafachuu. Ulamaa tana siiqaa lafzii gaafattuun akkatti gaafattu namichi yoo baree nama gaafachuu danda'a beekaa. Gaafiidhaan ilmiin namaa hiikkatti. Gaafuma darasaan ilaalamma nama gaafattoonni ilmiin nama qaraa'isuu hiikkachaa deemti. Gaafii bareedduu nama gaafachuun harkatan. Sadarkaan sii tokko tokkoffaan kana. Lammaffaan husnul insaafii wal istimaa, caqasiinsa tolchuu. Caqasiinsaa fi usiinsa tolchuun ilmi maraatibni sii lammaffaati. Sadaffaan alfahamu, fahamu, husnul fahamu. Laala, qaraatii qaraanu tana duuba qaraaneen dhiifnu beeka. Fahamuu qabna. Amma sheekni keenya reefu Sheekh Fu'aadiin waa hedduu irraa nu dubbatan. Laala, yoo haruma namni yaa'u qilleensi yaa'u yaani nuti diin rabbiitiin yaanu beeka. Arra irra guddaan namaa nu kana fayyadamuu deema. Nu kana gurgurachuu deema. Magaalaa geessee akka horiitti. Nu kana geeyseen amma ijoolloonni nam tokko tokko dallaalli Su'udii kanama haa ijoolluma darasaa tanaan dhiyoo tanaas ni yaadattan as keessa dhufanii warra nama keessaa nama guure lala. Maaliif nama tokko irratti hanga harkatu qaba. Gaafattoo amma toktokii jedhanii wanni dhufte sun dhufte magaalaa tana keessa warreen aboo seeni aboo seeni aboo seeni namaan jiru ni beekna magaalaa tana keessa. 8000 kan nyaatu lala. Soolaaraan dhaaba soolaaraa tajaan sun lala. Nama kanatti fixaniiti ifii maallaqa nyaatan deebanii wanni sun akkasuma kutte. Manaama guyyaadhaa taate. Manaama guyyaadhaa lala. Nama akkasuma rifatee hafe. Diin kana keessaas waan akkasii takkaa jira. Tana manaama guyyaadhaa nama gootu lala. Maaliif ummanni lala diin kanaan tiifama namni diin kanaan tiifamaa beeka. Fahamii bareedduu fahamu qabna. Sadaffaan. Afraffaan alhifzu haffazu. Hifziin tun lama jedhan takka hirfii hifzii hifzul ghariiziyyi. Hifzii Rabbiin akkanuma nama keessatti uume. Nama kanarraa amma darasaa irraa hangaafa duraa gaafa illee qaraa'isu nama tokko niin beekan mallee. Ogguun hangaafa sun dardarummaan qabaa. Namni kun lakka gaafa sun laala affaffaa tanaan nu jira jechaan. Maaliif amma daran nu affaffawiteewu. Ana amma bara ammaan qaraa'isu jira bara qara'ootitti amma jirra. Yoo Rabbiin keenya fedhe fuula dura bakka amma teenyu tana biyya amma keessa teenyu tana fanniin cufti ka qaraamtu yoo godhu baanne yoo Rabbi nu jiraachise inshaallah ni agartan. Maaliif fanni hundinuu dhala. Maaliif gaafa sun oggunan buluuka kana jammii kana godhu nama na jala Arabit deebisee laala kan inni Oromoon dubbadhu buluuka guutuu allaqee jira jechuun nama sun ammallee ni jira. Abaluun jiru namoonni gaafa sun warra leelee gaafa turre sun jechuun amata 33 dura. Kanaaf namni hifziin tokkoffaan hifzul ghariizi. Laala Rabbiin akka haasetaa nama kana keessa godhe jecha. Sun gaa Rabbiin nama fedheef kanna. Hifzii kasiillee Rabbi isin haa kannu jenna. Hifziin lammaffaadha hifzul kisbi kasbi. Hifzii itti mokkorama itti mokkortee itti mokkortee osoo ati jabaattu Rabbiin deebi'ee namaa kanna laala. Kompiitarri Rabbiin namaa kanna kun akkanumatti ifiin dalaguu beekaa namaa dalaysiisa malee. Nama dalaysiisa kompiitara nu keessa jiru kana lala. Afraffaan tanaan jedhe. Shanaffaan atta'liimu nama barsiisu. Ilmiin yoo nama barsiisan malee ilmiin sadarkaa si ilmii argachuu hin dandeessu beeka. Nama barsiisuun nama tolchu. Jahaffaan alamalu bii itti dalagu firiin dalagaadha. Firiin ilmii maali yoo siin jedhan itti dalaguudha beeka. Itti dalaguudha. Lala huduuda ilmii tana huduuda isii eeggannee itti dalaguu jechuun kun beeka salaatuu bichaa miti. Amma isin barana qaraa baatan Rabbiin keessan waa hedduu isinii mijjeessee ammallee Rabbi isin yaa ida'u. Laalaa nuti qaraatii majlisni keenya majlisa biraatiin wal adda biha. Mee kamitti waa jettan taate amma irra guddaan nama as jiru kun kaan 11 qaraa, kaan 12 qaraa, kaan 9 qaraa. Warra kitaaba fixe sheekota keessa laala amma nama hedduu qabna barana nama tokkollee qubsiifne Sheekh Ahmad Jamaal namoonni beektanii darasaallee cinaa qinyeetiif qubsiifne. Nama akkasaa sun yoo xiqqaate nama 10 ni qabna jechuudha nama qubsiisuu dandeenyu malala. Maaliif Rabbiitu nuu tahee Rabbiin nuu laaffise jechaadha. Kanaaf ilmii itti dalaguun firii isiiti. Tana hubadhaa qajeelutti. Kanaaf laalaa wanni guddaa isin dhaabnu akka jedhan osoo ta'anii manaamuun gaarii miti beeka. Falnahdar hilmal yaqza manaama osoo ta'anii irraa haa eeggamnu. Masaa manaamni osoo ta'anii manaama rafaniitu manaaman malee osoo ta'anii manaamuu haa eeggannu. Sun maali yoo ka jennu taane waan hin beekne ni beekna jedhanii himachuu. Lala waan hin beekne niin beeka jettee yoo himatte ati kijibaa seente beeka. Amaanaan nurra jira amaanaa Rabbiin innaa aradna al-amaanata ala samaawaati wal ardi lala. Ilmiin Rabbi nu kenne tun amaana. Amaanaan gaarri dadhabee gaarii wanni hundi dadhabdee ilmi namaa fuudhe sun takka ilmii tanaa beeka. Ilmii jechuun diin jechuudha beeka. Ilmii tana tiisuu qabna. Lala akkuma gaafattoo Abdullah ilma Abbaasin maal jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ihfazillaha. Yahfazka. Ihfazillaan ilmiidha bar. Rabbi tiisi, Rabbiin si tiisaan. Amaanaa ilmii Rabbiin nu kanne tan hanga nurraa firraa nama biraa dabarsinutti dhala. Anaan amma isinit dabarsee bar. Dhugumaa bar, wamaa ala rasuul illa albalaagul mubiin. Isin dila kanatti hin dabarse. Rabbii keenya nu laaffisee ka guyyaa tokko fayyaan dhabin, sa'aa takkan dabarsin, abbummaan fi fedhe hafuu malee amata guutuu qaraasifna. Rabbii keenyaan galata gudda galchine jecha, alhamdulillahi rabbil alamin. Akkasumatti amata hedduu, amata 30 yoo xiqqaate immoo, alal aqalli amata 35 ga'u jirra jechuu ka qaraa'isu jiru lala. Maaliif dalagachaa harka keenya? Gaafa dura sheeni naggaade naan jedhan, ammallee warra kitaaba ni beeka jedhee nan eeyne ni jira. Dhugaan naggaadees, dhuguma naggaadeesi, aalimaas. Abbaan ammoo aalima jechuullee dhorka beeka. Aalimaas ibin hin jiran dhugaa, ammoo waan Rabbi naa kanne numaan beekaan jira malee. Amma itti irratti qaroo jirra, amma qaroo jirra. Kunoo fannee usuula fiqii faa laala, maraaqi suudii faa, inshallah fuula dura jamul jawaamii soomana kana karaa isuuf teenye jechuudha. Akkasumas ilmi balaafaa jooral maknuun amma karaa isuuf teenye jechuudha. Maraaqi suudii tashinqiitiin qaa'ee karaa isuuf teenye yoo Rabbiin keenya fedhe jechuudha. Kanaaf duuba Rabbiin keenya nuu taheet eeguma gatteenye deebaa karaa nuun jee aalima keenya shamita san Rabbiin umrii isaanii keessa barakaa kaayu nuu laaffisuuf jecha magaalaa ka'anii baajaaj eeggatanii lala, akka keenya baajaaj eeggatanii osoo nuti hin dhufne hamadi'a laga horaa sun keessa nu dur dhufan. Mee takkittii sun godha. Hamadee kana keessa ibidda shidatanii ta'an laala, ibidda shidatanii hamada keessa. Hanga nuti dhaynu. Duuba ulamaa akkanaa tana ogguu arrabsine. Obboleen keenya, mee gallaala. Mee dubbiin tun ni bareeddii, mee gallaala. Mee gallaala, hubadhaa, qacolla fahamaa dubbii tana laala. Akka jedhan bar ilmiin tun taakkuu sadii jedhan ilmiin. Namichi ogguu taakkuu duraa seene ni boona jedhan laala. Taakkuu duraa ogguu seene yatakabbar, ni boona. Taakkuu lammaffaa ogguu seene an aalimaa beekee if qaqqabaat deema jedhan laala. Taakkuu sadaffaa seennaan ani waa takka hin beeku jaa, numaa hin boonu jedhan laala. Ulamaan gurguddoon teessu tun hattaa gorsa akka gorsanii kana laala, hin gorsan namaa. Awwaa takka hin beeku jedhan amma sheeniin amma isinii muka waa takka hin beeku yoo gaafate laala amma. Waa takka hin beeku, waa takka hin beeku jedha. Sadarkaa sadaffaa duruu gahan jechuudha. Warreen akkana xaaxaa xaaxaa ija kun warra sadarkaa duraa jiru beekaa, hubadhaa laala. Ajalloo ajalloo, hubadhaa obboleen keenya laala. Kanaaf obboleen keenya laala. Nuti har'a maqaan keenya walladii sammaakumul muslimiina min qablu wa fi haazaa. Si galee, nuti muslima malee ikhwaanaa si miti. Kamitti ikhwaana beekaa? Namichi ikhwaana ulamaa kanaan jiru beekaa, ikhwaana waan ta'e, ikhwaana waan ta'e beekaa. Waa takka hin beeku jechuudha. Waa takka manaama guyyaan manaamu jira, manaama irra taa'ee manaamu jira jechuudha. Irra taa'ee ilaala. Balee irra taa'ee manaamu jira. Hin manaaminaa wajjin. Inni mana manaamu malee wajjin hin manaaminaa, obboleen keenya ilaala. Nuti irraa ahla sunnati wal jamaa khalaas sunuu ifiin hin yaamnu bar, hojiidhaani malee. Hojiini malee salafa jechuun maqaamii bar. Nuti karaa nabiin keenya nuu dhiise, taraktukum alaa mahjatin baydaa layluhaa kanahaarihaa lala. Karaa akka isbaaltii adii kanarratti isin dhiise jal, halkanii guyyaa wal qixaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ilaala. Bal nuti beeynal kitaabi wa sunna, hadiisaa Quraana jidduu jirra. Bal goblaan keenya tokko Quraanaa, goblaan tokko keenya hadiisa bal. Waan hadiisaa Quraana keessatti arkanne jala yaanaa, ta biroo dhaaba manaatiif irraa dhooyna kalaas abbaa takkallee. Abbaa takkallee. Kanaaf nuti hifzii kitaaba haffasnus hifzu ri'aaya la hifzi ruwaaya. Hifzii kitaaba Rabbii eeggachuuf qaraatiin amma niin qaraanaan isin hin jiru, Quraana Rabbiitiin eeggachuu jecha qaraana malee namaa himuudhaaf hin qaraanu beekaa abba takkallee. Abba takkallee. Lala. Hifzunaa hifzu ri'aaya la hifzi ruwaaya. Abba waa takkallee. Quraana Rabbii bareedaa Rabbi nuu buuse eeggachuudhaaf ka qaraanu jechuu waa takkallee. Kanaaf akka obboleen keenya wanni jabduu ani isin dhaamu, Rabbii keenya kan isin nu ga'eef galata galchina. Sunillee ammas lammaffaa wannin galatoonfachuu barbaadu abbaa mana kana nuu jaare. A'anii Abaa Maajid. Alladhii banaa haadha almasjid, obboleessa keenya ka masjida kana nuu ijaare, Abaa Maajid, jannata Rabbi isaa kannu jenna, umrii isaa keessa barakaa Rabbi haa kaa'u jenna. Akkasuma ammallee ikhlaasallee isaafis kanneen nuufillee walumaanuu haa kannu jenna. Galata guddaa isaaf Rabbiin umrii isaa barakaa, horii isaa keessa barakaa Rabbi isaa haa kaa'u jenna. Ulamaa teenya warreen nu barsiisee ammallee irraa barachuu jirru, Rabbi umrii isaanii keessa barakaa nu haa kaayu, nu haa tursiisu. Bar ulamaan sababaa milkii teenyaati, sababaa barachuu keenyaati. Ulamaan teenya mataa keenya irra jirti, ijaa gurra keenya jechu ulamaan teenya lala. Ijaa gurra teenya ulamaan teenya jechu. Ulamaa tokko hin dandeenyu, abbaa takka illee tuquus itti hin dhiifnu, ni isin hamannu, ka hamatu yoo dhageenye itti hin dhiifnu jechu abbaa takka illee. Arra ulamaa hamachuu jechuun bar foon diin nyaachuu jechuu bar diini bar ulamaan. Diinii bar ulamaan hamti nama birootiif hamti ulamaa wal qixaamii bar obboleessa kiyya qaceelloo gallaalimee. Akkamumaan nama barsiise ati gatteessee hamattamee maallaqaa jettee waa takallee abbaa takallee. Kanaaf Rabbii keenyaa sodaannu, nuti nu keessa jirti jenneellee waan sun hin yaannu. Jammaan keenya jammaa waan akkasiif irraa eegu, insha Allah hadiisaa quraanaan nu eega. Kanaaf gaa wanni nan isin dhaamu ganaa.